Kun barumsa keenya kutaa sagalaffaa darsii ahkaama Ramadaanaati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii, baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jechaa, inshaallah kun barumsa keenya kutaa sagalaffaa darsii ahkaama Ramadaanaati. Darsii ahkaama Ramadaanaa tan guyyaa irraa qabannee dhiyaannee jirra. Akka asii gadiin nu hordofaa isiniin jechaati karaa darsii guyyaa irraatiif dhufneeniitti waliin ceena. Darsii teenya taarraa gaafiin jalqaba irratti argamtu: mataa yabtadi'u liitikaaf, mataa yubtada'u liitikaafu, i'tikaafni yoomirraa eegala waan jiru wajjin ilaalla inshaallah. I'tikaaf jechuun maal akka taate dheengadda wajjin ilaallee turre. Ibaadaadhaaf qopheessanii waan biraa hundaa'uu dhiisanii masjida galanii Rabbi gabbaruu dhennee turre. Deebisaan ulamaan teenya godhan: yubtada'u liitikaafu yookaan yabtadi'u liitikaafu من ليلة 21، وهذا قول جمهور أهل العلم واختاره الشيخ محمد صالح العثيمين رحمه الله. I'tikaafni bakki inni irraa eegalu halkan 21ffaadha. Baatii Ramadaanaa halkan 21ffaa irraahi gabrichi yookaan gabrittiin masjida galee ibaadaadhaaf qopheessuu qabaa jenna. Kun jecha irra hedduu ulamaa'iidhaati. Sheekh Muhammad Saalih Useymiinis kanuma jaan, Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Halkan 21 irraa eegalee jechuu barree jirra amma. Mataa yakhruju lmu'takifu min i'tikaafi, namni i'tikaafa taa'u yoom i'tikaafa isaa irraa baha gaafii jettuu dhiyaate. Kun ahkaama Ramadaanaatiimi. Gaafii yoom namni i'tikaafa taa'u i'tikaafa isaa irraa raawwatee baha jettuuf deebisaan tana: yakhruju min i'tikaafihi idha intaha Ramadaan, hoggaa Ramadaanni dhume i'tikaafa raawwatee inninis fixate ichirraa baha. وينتهي رمضان بغروب الشمس ليلة العيد، i'tikaafni gaafni inni dhumu dhihaa aduudhaatiin dhuma halkan ciidaa. Halkan ciidaa hoggaa aduun dhiite i'tikaafa kee xumurtee jirta, darsa guurrattee kara manaa fe'atta. Haala kanaan i'tikaafa ta'an jechuudha. Dalagaan i'tikaafaa hoo maali gaafii jettuu dhiyaate. Mas dalagaan namni i'tikaafa taa'u dalaguu qabu maali? هي العبادات الخاصة بينه وبين الله جل جلاله. Namni i'tikaafa taa'u dalagaan inni dalaguu qabu wantoota isaa fi Rabbii isaa jidduutti khaasii taate yookaan dalagaa isaa fi Rabbiin isaa qofti waliin beekan dalaga. كقراءة القرآن, quraana qara'uufaa. Eenyuuf qaraa quraana? Rabbiif qara. Wanni qara'uuf mindaa Rabbi irraa eeggachuuf, kajeeluuf qara. Dalagaan namni i'tikaafa taa'u dalagu tanuma: qaraatii quraanaa, salaatolee fardii fi sunnaalee, akkasumas du'aayii fi zikrii, salaataa fi salawaata, wantoota kana kana fakkaatanii fi waan khayrii irraa ta'e hundumaa'uu hojjechuuf kan inni i'tikaafa taa'uuf jechuudha. I'tikaafa jechuun ibaadaalee garaagaraa, quraana qara'uu, salaata sunnaa, waajiba, du'aayii, zikrii, salaata, salawaata, waa hedduuf achi taatu, toltuu wal ajajuu fi hamtuurraa dhorku, waa hedduu. ما حكم خروج المعتكف من معتكفه؟ Namni tokko hoggaa i'tikaafa taa'u i'tikaafa isaa irraa bahee deddeemee deebi'uun akkamiin ilaalamti waan jiru ammoo jilaaluu deemna. خروج المعتكف من معتكفه يبطل الاعتكاف. Namni i'tikaafaaf masjida galee baatii Ramadaanaa keessa masjida taa'u Rabbiin gabbara jee masjida irraa gabbee deddeemuun i'tikaafa isaa duraa balleessiti. إلا إذا كان لحاجة مما لا بد منه, yoo haajaa irraa hafinsin taane, waan irraa hafuu hin dandeenyeef yoo behe malee akkanuma ka'ee deddeemuun duraa balleessiti. Haajaan irraa hafuun hin taane tami faadheennaan: كالوضوء, akka wadu'a salaataaf tolfachuun dirqama, gabbahuudha qaba. وقضاء الحاجة, fincaaniin nama qaba, gabbahuudha qaba. والاغتسال, namni kanuma yoo ta'a oolee qaamaan nama ciincawa, gabbee dhiqachuudha qaba. Dhiqata faadhaaf gabbee yoo shaawarri masjida keessa jiraate, yoo hin jiraannes bishaan yaammatee bakki itti dahoo godhatanii dhiqatan yoo jiraatte gabbee dhiqachuu, wantoonni kan akkanaa itikaafa duraan balleessan. ونحوها, waan kana fakkaatuu fi wanti silaa inni gabbahuu qabuuf hedduu jira, ammoo haajaa hundaaf akkanuma gabbahuun hin taatu. وقد روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل البيت إلا لحاجة. عائشة كانت حديث بخاري مسلم صحيح keessatti ergamaan Rabbii wayitee itikaafa taa'u mana keenya hin seenu yoo haajaa jabduuf taate maleedha jette. Masjidaa fi manni isaanii waliin maxxansaadha. Walaakin manuma isaanii ka masjida maxxansaa kana yoo haajaan jabduun qabdee gabbaaftee nayite malee manaa hin seenu jette. وروى أبو داود في سننه عن عائشة رضي الله عنها قالت: السنة على المعتكف ألا يعود مريضا. Namni i'tikaafa taa'u. Sunnaan inni hordofuu qabu, akkaataa inni itti itikaafa taa'uu qabu karaa nabiitii wajjii wal qabsiifnee kan laallu yoo taate, allaa yahuuda mariida, nama fayyaa dhabe gaafachuu dhabuu takka. Walaa yashhada janaazatan, abbaan fedhe haa duhuu gabbee janaazaa dhaquu dhabuu lama. Walaa yamassa imra'atan, dubartii harkaan qabachuu dhabuu, harkaan qabachuu qofaa miti, dubartii dabalamuu dhabuu. Walaa yubaashiraha, wajjiin tattaphachuu fi wantoota kana fakkaatan hundarraa fagaachuu. Walaa yakhruju lihaajatin illaa limaa laa budda minhu, haajaafillee masjida irraa gabbahuu dhabuudha, yoo haajaan san tarraa hafinsi hin taane yookaan haajaa irraa hafinsi hin jirreef yoo taate maleedha jette. قال أبو داود بعده وغير عبد الرحمن بن إسحاق، وغير عبد الرحمن بن إسحاق لا يقول فيه. قالت السنة تنا أبو داود في أكسم نموني سنتين عبد الرحمن بن إسحاق فان irraa dhiisan yookaan bakka kana jijjiiran. Aayishaatu as-sunnatu jettee eegalte. As-sunnatu alal mu'takif jettee eegalteemi, isaan ammoo alal mu'takifi allaa yahuda mariidaa janiituma eegalan. Haala kanaan namni itikaafa taa'uu nama fayyaa dhabe gaafachuu dhiisee, janaazaa jala deemuus dhiisee, dubartii wajji taphachuu fi wajji rafuus dhiisee, akkasuma haajaa jabduu yoo taate malee masjida irraas bahuu dhiisee jiraachuudha qaba. Kanaatu itikaafa jaama. Hukumiin salaata taraawiihaa akkami waan juutuu gaafatame. Hukumiin salaata taraawiihaa baatii ramadaanaa keessa akkam ilaalamte? Hoggaa deebisan ulamaawwanni keenya, sunnatun, taraawiin sunnaadha. Faqad sallaahaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam salaata layaalin biashaabihi, ergamaan rabbii sahabota isaatiin halku sadi salaatanii turan. Wamaa tarakahaa illaa khawfan min an tufrada alayhim, wanni dhiisaniif hin jirtu yoo sodaachuu taate malee, ummata kiyya irratti dirqama godhamti waan jiru sodaataniiti dhiisan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kun maal namaa ibsa? Sunnaa ta'uu isiin namaa ibsa. Ummata kiyya irratti dirqama godhamtii janii nabiin keenya dhiisuun dirqama hin godhamne jechuudha nama agarsiisa. Isiniif galaami? Ummata kiyya irratti dirqama godhamti jechuu sodaataniiti ergamaan taraawwii salaatuu dhiisan. Dur sahabota isaatiin guyya 3 walitti dhaabanii salaatan. Yoo salaatanii garagalan sahabonni ergamaan rabbii maal salaata janii duubaan salaatuu turan. Ammallee borullee iftaanillee gaafa kaan dirqama irra godhamuu sodaataniif irraa dhiisan jechuu. Dirqama hin godhamne, walaakin waan bareedduun. Hayyee, darsii sagalaffaa asitti xumurraa, kurnaffaan hangolitti deebinu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.